Qalbiin na jira narra jira dubaan. Nikaan akka sirra jiru kun ni ilaaltaan ayyee. Mee dubbisii mee maal akka nikaan sirra jiru mee ayyee kan akka naa. Osoo na quban qabne ni kana godhan isaa. Osoo na quban qabne. Kanaas manguddoo ergadhoo itti guyyaa dura sana dubbii. Wallaahi. Duba akkam ta'uu deemta? Afaan maa gaarii taate gaafsan. Akkam ta'uu deemta amma? Amma duba dubbii maa jedhiste. Amma akkam ta'uu deemta? Boo ganaa na harkaas bahuu dandeessu. Ayyee. Harka akkas akkana akkana jechuu dandeessu. Ayyee. Ni haa godhuu keetuuf hin beektu. Ayyee. Nagiyuma deemu jirtatu. Ayyee. Nagiyuma mana araba taanaa olii niitiif quba qabaa dhumee bilbiliini. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota faamilii jaalala. Akkuma isin beektan gaa faamilii fi ayyaanis tokkuma maatiidha waan ta'eef nuti. Egaa har'a eessatti argamta bakka dalagaa irraa biitii warra baariin jira jechuudha. Akkuma isin beektan Aarifoo abbaa mana kiyyaa fuula duraa jechuudha. Niin dhufutti hin jira naan jee dawwaleeti. Akkuma inni dhufutti hin jira dawwalee naan jeeniin yaadni tokko naa dhufee piraankii ajaa'ibaa irratti dalaguu deema. Maal asii guutaa guyyuu dhufaa ooltaa mana namaa qaanyiidhaa guyyuu dhufaan oolini yoo na fuute yoo sa'a 24 ija keessa na eeguu barbaadde fuudhii mana kireessiitii mana keetiin na galchii sa'a 24 ija keessa na eegii mana namaatti gizumaan ani ijaazaa dhufe fuula keessa na eeguuf as deemaan oolini qaanyiidha manni mana nama kabajaa qabuutii jeetiin itti kaa jechuudha. Asumaanuu yaada isaa haa waliin barru taha. Ati maalumaaf naan bartu keessa koo naaf barii rakkina garaa koo jaalalaan na dirqee kanaaf naaf humtu keessa koo. Egaa hordoftoota kiyya dhufee jira. Faana turaa. Ah. Seen. Assalamu alaikum. Maali ni turte karaa? Karaa xiqqishuu zaaman jira. Kanumaaf yoo. Akkamitti egaa? Dalagaa noo? Bareedu. Bareedu. Yoon dhufte amma dhufte. Kishoo dhaabbadde. Akkamatti maali na yaaddu isaati? Awwas yaaditumaan kee dhufee miti ammoo Nama yaaduun akkana. Yoo si yaadne iyyuu yaadne jettee yaaddati. Dhiifamaa si jira moo? Ee yaaduma keetii fi qabbana kaammoo qilleensi jijjiiramu jira miti. Dhiifamaa na dabarfatuu dhufte moo duba? Dhiifa kamtu si dabarfadhaa moo? Yaada keetiif hin dhufe malee. Dhiifamaa na dabarfatuu dhufte malee yaada kiyyaan dhufe. Ajaa'iba qabda maal akka dhufe? Ajaa'iba hin qabu dhugaan sitti himu jira yoo dhiifama na dabarfachuu dhufte malee qofaa akkanatti quqquub jecha akka lukkuutti maal gootaa dhufte na bira. Mee gassii maqattata na gassii fudhu. Dhiifa walitti hin dabarfatin jedhaa duba akkamitti si geessi qareen? Haati yoon dhukkubsadhee sumaan dararaa. Ee nagee qabdati. Alhamdulillah. Jiruun kee maal fakkaata? Yoo bareedu. Silleen salaamni ergaa dhiyoo kiyya kanaan sirraa fagaadhaan jeeti. Egaa telefoonaan gisee na dubbistuu koo koo jettaa misanii fi kostar jee taa'ee borani. Telefoonillee kaawwan waa koronaallee miti koronaan dabalee jira miti. Koronumaa achittuu dhiifamaa ani fufuun xiyyaafuu qotte diima dhukkuba hin danda'u gonfa dhore. Kanaan beekaa fi kan isin dubbisiin illee gattaa garuu dhiifamni namatti isin dabruti. Dhiifama dabarfattu Wanni dhiifafa namarra dabru ni jira jetteeti. Dhiifafaan si wajjin deemutti hin jiru sitti hin dhiyaanne araaraan sarara akkam sitti dabruu danda'a Ni dabra dhiifamni nama shaaraarra deemu shaaraarra yoo deemtuu namarraas ni dabra. Ani waan siin jiru immoo Ayyaata kiyya qabda jeetiin. Yaada kee maal itti Karaa godhaa dheeraa miti kana yaada fayyada. kee waan itti godhu hin qabu dhageeffadhu. Waan siin jee immoo dheengatta telefoonaan maal naan jettee turte. Maal naan jette telefoonaan? Beekta gaawaan siin jee maali haaratti kara deemu barbaadda. Warratti warratti ergeetiin jira waliif baallamanii jiranii naan hin jenne. Sitti himee hin jirre. Hin dhufne naan jarree warri keenya nagarre. Akkamitti? Obboleettii tiyya suuta gaafadhee jennaan namni takka nagarre nuun jennaan jette nuti. Nageessin jette boo. Nagee akkam naan jette na sobdiisi. Sobdii. Egaa. Egaa soboo sun taate. Ati afaaniin faradaana guutuu malee waan takka wanni ati dhugaan godhu jirtu takka hin jirtu. Mana sii barbaadutti hin jira mana sii kiree isaa meeshaa siitti bitee sii farrashee si fuudhaa. Kijiba keeti hundinuu warraa sitti ergee walii baallamanii kijiba. Hundi. Fagoo dhaggeeffadhu dhugaa barbaadda miti. Namni naguma rabbii hin faradu. Faradaa kiyya maaliin beektaniti? Maaliif faradda? Dhagaan faradaan waan dhugaati malee gandaas yoo hin ergin akkamittiin ergisiin jala faa kenna. Erganii waliif beellamatanii naan jette erga ni jibta. Waliif beellamatanii? Hin agarree naan jette nam takka nuti. Bikkattiin tun telefoonaa miti ani wayii miilaan dhaqee harkaan isaan qabee fuudhee ganda keessan keessanii. Telefoon maalii walii galeenii maallaqa ergeefiitiin ani dhaggeeffadhoo. Maallaqa ergeefiitiin akka isaan hojii dhaqan anaan gaana cinqamu jiru ati wayii maaliif maaliif quba qabdan? Manaa fi isaanitti bilbiluudhaaf fi kanaan hedduun jedhu bakka bilbilaan mayyaabu garuu rabbii haadha tuma harka ga'e maal taate? Waan biraas keessa yaa goyi. Maallaqa keessa jiraachuu baanta. Duuba maaliif faradaa dubbii faradaa malee dhiistee maal jechuudha waan? Egaa ree ani na agarree naan jette ree obboleettii tiyya tun akka nuti nam tokko na agarree naan jette ree akka jibbiin isii. Ati waan naan jette dhaqaniiti jiranii waliif beellamaniiti adda deemanii naan jette bara. Dhaquu isaanii qubaan qabaan ani yoon barbaade sagalee waraabeetiin jalsiitti nagarsiisan. Gizeen isaan Duuba manni ati mana yoon barbaaddee yoon barbaaddee dhabde mana yoon barbaaddee. Barbaaduutiin jira mana. Dallaala hundatti himee mana kunoo hattaa dheengaddaa asirraa makiinaa qabadheetiin ganda onnaa san dhaqee manni tokko ni jira naan jaanii achi dhabee gaazii deebee manni biittii namaa tana gaanii beektan. Dirqiidhaan mana namaa kana dirqi numaa irra deddeebi'uu mana qofaa kanaa kannaa. Yoo haa naa keessa achi ilma namaa kana dirqiidhaan wayirraa fudhadhare manni abbaa kiyyaa kaasa ijaaramee sun jiru ni beektan. Garuu ammoo ani suutan mana laalee mana argame sana immoo tolchee itti si galchuun barbaadan. Moo akkanumatti fuudhee mana kaartoon irra si galchuun barbaadan. An kaartoon irra na galchu wayin siin jee. Jaalatti jiraannaan kaartoon irra illee galuudhaan rakkoon hin jiru. Laakiin kijibuutu irraa hamaadha malee. Garuu waa'ee mana kanaa silaarraan tana ani dhalaatii ati dhiira taate akkaataa nan keessa jiru kun siif gala ture garuu. Wallahi siif gala ture. Ati immoo waan biraa haa hafuu dhiisuu. Warri keessanis yoo fedhan hin dhaqin. Tamam. Hin dhaqin hajii yoo barbaadde. Akkamitti hin dhaqin hajii? Warra dhaqee jiru akkamitti hin dhaqin hajaan? Deebi'aa hajii hin dhaqin hajii. Ati immoo maaliif dhuftee as mee ganama? Usmee warra dhaqee jiru nama saaritti hin dhaqin hajaani duraan maalitti hin duban? Hin dhaqin hajii. Duraan maalitti hin dhaqin osoo san? Osoo maal hin jiin? Osoo isaan harkiin natti himuu qabdare? Kalaas kee hin barbaanne hin dhaqin hajii. Hin barbaanne maali atumaa miti tanaa wajjin walii galtee akkana karaa saariif akkana akkana ta'e akkana akkanaan godha. Siin jeesitti hima ture miti? Hayyi gaafa sanuu wayii wanta keessa keessa dhufteera. Amma na jirne kalaas. Maal si keessa dhufte gamma? Hin barbaadu. Moo mana dhabuu kiyya kana? Mana dhabuu keetii miti. Naaf hin taane. Qabbanaas deemu jira qabbana kana sidatteen sana deemu. Qabbana maali? Qabbana duriin si hojii jiraachuu jira. Hangaarraa tokko baatiyeen jiraachuu jira. Laa duraan jajjartee garuu barbaadde na fakkaata. Jarjaree eessatti hin galu? Mana akka Qabbana dura ammoo. eega. Leesh jarjaree galuu sodaadha. Galuu qadhaa. Ani kophaa jiraachuu naa wayyaa'u. Kophaa jiraachuu. Aywa. Amma yeroon qabbanaa kophaa jiraachuu baru ishee akkas San irra na takka mana arbaatiin jira naaf ga'a qabbana waan takka qabbana jaaketaa jira. Mana arbaa maal si godha qabbana? Jaaketaa jira qabbana jaaketaa uffadha. Jaaketaa? Jaaketaa maal si godha? Waa hunda naa godha. Wallahi. Ajaa'iba qabda garuu. Waa hedduu maal irra silaa namaa si gorsa maal? Namni maal gorsaan dur jirtii namni nama gorsaan. Duuba. Maaltu na gorsa namni takka nan gorsine. Laakiin kijibuu keetiitu waa hunda na jibbisiise nama jibbeen jira waan takka illee. Ani immoo waa'ee kana hunda dhaga'uu sin barbaadu. Ati maaliif guyyoo as deemaa oolta? As deemaa oolta. Si harkuma barbaadare? Na jibbisiistee guyyoo as deemaa ooluu kee na jibbisiise. Manni kun mana nama guddaatiimi. Dhugaan hin beekaman. Kalaas ree guyyoo as deemaa oolirre. Teessee ija keessa na eeguu feenaan mana keetiin na galchi ija keessa na eegi na fuudhi. Mana kiyya galchuu wallaaleetiin deema. Maalirree mana nama guddaati mana kana gisee hunda gisee keessa deemaa ooltu ni qaanfadhaan. Dhaggeeffadhu. Dhugaa fi qaanfatanii miti. Manni akka mana nama guddaa ta'een hin beekanis. Garuu ammoo yeroo xiyyaatu kan hunda nama jiran. Maaliif mana harkame taanaan alaaxuun akka si galchuun barbaadan si jedhee. Garuu ammoo mana barbaadaa gisee itti rawwaatiin dhufee ija keessa ilaaluun barbaadan waan si jaalatu jechuudha. Nan laalin. Hanga mana harkattuu nan laalin. Maali waan biraa si keessa jira? Wanta kana keessa hin jiru hin barbaadu mana kana keessa mana kana dhuftee zaa 24 asii. Hoggoo si deemaa oolu gisee nan dalagaa irraa biyya si deemaa oolu jibbisiisee jira. Duuba isa eegee akkanatti aanummaan hangana si jibbisiisaa gaafan si fuudhe laaqme. Na jaalattaa? Gaafan si fuudhe akkamiin naa jiraatte? Gaafan si fuudhe? Na fuudha mana keetiin jiraree na jibbisiisuu mana namaa wayii qaaniin jirti mana keenya gaafas jaartii teeti. Halaal keeti hogguu sanii. Ammas haa jaalala bara jaalala alatti dhaggeeffatu. Jaalala alatti mi'aawaa deemtuutu. Manatti illee gisee galte mi'aa malee ammaan tanaa eegaan si dabbare tokko tokko naa jira. Dhageeffadhu waan jenne dhageenya sheekamini biroo. Jaartiin miraaza jaarsaatii ooyiruu jaartiiti jechuudha. Si galee gaafa mana keetti na galfatte jaartii teeti sa'aatii 24 na eeguuf mirga qabda. Amma mana namaa laakiin ni dabbara. Mana namaa bara sa'aatii 24 eeguuf hin jiran. Maaliif Akkuma ati eegaan jirtu maaltu sirraa hanqatee maali dibatanii feetoo maali feetee jechuudha amsi gaafachuu dhufa malee ani rakkoo biraatiif sirraa dhufe. Sanumaa kun hin gaafatiin. Hin dhufin irra booda mana kana. Hin dhufini? Maal jechuun hin dhufini? Khalaas hin dhufin. Dhufee rakkoo kee jaarsira rakkoo keessa gaafachuu hin ta'u. Hin dandeessu. Guyyaa keessa maaltu jira? Telefoonaan na gaafadhu. Telefoon akkamittiin beeku hin taane? Khalaas telefoonaan na gaafadhu. Waan ati qaanfattu ijaan qaama keetti ilaalee akkasii ani sii fiduudhaaf hin jiru. Waan namni dhalaan afaanii fakkeenyaaf himattee qaanfattu jiraanti. Silaalee khalaas namni kun dibata nama ni qaba moo hin qabu? Hattaa kophee illee ni qabda moo hin qabdu jee silaaleetuma khalaas akka ariifaatti gaa sii fiduu danda'a jeetiin dhufee silaala malee ani waan bira maaliif silaala jaaluma ta'e ta'a gizee ati hin jirre hirriba nu dhorkatutu gizee itti dalagaa irraa baate ammoo mana araba silaa si bira dhaquu hin danda'u dhugaadha. Garuu ammoo manni kun gaa manuma akka faamilii keenyaatti jeetiin dhufaati maal jechuudha moo isaaniitu akkanas hin jeeni? Namattis diliin seenee. Tamaa namni takka diliin seenee. Isaan anarra si fadhan, anarra si jaalatan, anarra si kabajan. Tuba kana dura waan jenne irratti Nama waan takka hin jedhin nama si qabatee diliis namatti hin seenin. Hayyee guyyaa keessa maaltu fiduu danda'e? Kalaas ree namni ni qaanfatanii dabbara. Edumaa maal haa jechuutu teeti? Barbuuf hin deemaa si arguun barbaadaa itti akkasitti gochuun turre. Ni dabbara mana namaatti namni gizi hunda mana namaatti yoo wal bira deemaa oole namni ni dabbara. Leeshin naan getta reeta. Kalaas hin jee miti hin dhufin. Kalaas waan biraa waan jijjiiramee jira reega. Wanti takka wanni jijjiiramu hin jiru hin dhufin kana booda. Maali nama kana caalaa qabeenya qabu si harkan moo? Qabeenya qabu si harkan maal jechuudha akkana jechuun. Egaa hin dhufin jechuun maal jechuudha? Qabeenya qabu maali an qabeenyatti nama na? Dhageeffadhu haa. Gisee xiqqaa tokko bara akkaan anilleen agartee miti qalbiin kiyya sirraa hin cabtee waa'een kanaan dura niin godhe jee cinqamullee agartee miti yaadaa fi waa hunda keessa seenee akkaan ani waan takka hin sirreessine agartee. Dhageeffadhu dhageeffadhu namni na ajajus hin jiru namni na hoogganus hin jiru. Waan anaaf ta'e anaatu beeka. Waan hin jaaladhe anaatu beeka. Nam takka hin galchu jireenya kiyya keessa. Ofiifin jiraadha waan ta'eef. Waan naa ta'u anaatu beeka. Suniifuu hin dhufini narra booda hin dhufinidha. Hanga mana harkattee mana kireessitee warra keessanii fi warra keenya jidduu irraayis dubbii fixee ni haana godhattee na galfattu mana keessanitti hin dhufin mana kana. Siif hin ta'u? Dhaggeeffadhu mee dubbii akkaan si hin dhufinii dura arraan tana biyya namaa tana keessatti agartee miti namni wal jaalatu jechuun fireenjii takka jechuun akka nama maatii takkaati yookaan nama wal fuudhee hojii jiruuti. Ani bara gaafaan si jaaladhu agartee miti yookaan gaafaan dura si argu jechuun yaada kee sammuu qabeenya kee gisee ilaalu nama naa wajjin hallii waa hunda godhu jeetiin si yaadu ture malee nama akkanatti lafaa kee ifumaayitee waamee kanatti haasii amma giseen dhufu maaltu si fide mana kana maali nama karaa hin seene wallahi billahi. Nama akka feetee na seene nama akka feetutis na ta'e akka nam takkaatti si wajjin dadhabee si wajjin waa hunda si wajjin godhutti hin jiraan. Laakiin akka mana kana dhuftu hin barbaanne jira. Na wajjin godhuu kee duuba akkamittiin dandeessaanii harkaa kiyyaa hojii bitee jirtaan ammaan tanaati. Harkaa kee jibbuu miti bar hin dhufini mana kana jechuun harkaa kee jibbuudha. Haala mana kana gaa isaanumatu akka ani ittiin dhufne sitti hime malee akkamitti taare? Ati namarraa gabbuuyi. Namarraa gabbuun akkamitti taa'e edaa kootu naan gettee turte. Edaa koo siin jeefatee hafe baaras keessa maaltu galchaa? Ati edaa maal naan gette? Hasiin ta'ure. Duuba amma maaltu Ana saabii kiyya qayyaruu hin danda'u nama guddaadha bara ana ijoollee amata torbaatii miti. Maaltu naan dhufe maal ta'e? Yaa hin dadhabsiisin dhageeffadhu amma siin jaalladha hedduun si kabaja. Tamaam hin dhufin mana kana gana. Hin dhufin na fuudhuu feetaa na 24 na eeguu feetaa fuula keessa mana kireeffadhuuti farra ishii itti na galchi akka ilmoo namaatti akka jaartii ta'etti sa'a 24 taa'i na eegi. Akka beeksisi si baasa. Dhaggeeffadhu ani manaas farrashuu dadhabeetii miti. Garuu osoo manni kireessee jechuun kireessuudhaaf naaf argamu taate yaada bareedaa ture. Garuu ammoo na argamuu hin dandeenye ree ilaarraan tana diimee rakkoo jiran. Maali ani akka dirana mana namaa siisee akka itti sun hin barbaadani? Kalaas harka Mana keessa galchee bar sa'a 24 ija keessa taa'ee si eeguun maal barbaadan inni? Ni barbaaddaa kalaas hin dhufin kaamana kana maali inni biraaree? Mee dhaggeeffadhu ayyaan. Siin jaalladha miti. Haala yerootu mana kana si bira na fidu jira malee yookaan rakkina mana biyya namaa kana malee. Ani kijiba keeti kuni kitaaba keeti waan biraa osoo hin taane tamaam. Warra keessanii warra keenyaa fi warra keessan walii argee walii beellamanii jiranii naan jette. Obboleettii tiyya walee gaafannaan namta akkana garee nuti ni kijibaa naan jetteen. Tamaam. Ati amma laal ani gizeen akka laalu dhageeffadhu waan takkan sitti himaa. Akkuma yaadee eda jijjiirtitti eda kottu naan jette mana kanaa jijjiirtitti yaani maatii kiyya manguddoo kaniin gandatti ergillee sumaatti matee malee ammaan tana obboleettiin tasiree takka illee hin jirtu akka biraa. Wallaahi. Yoo obboleettiin tee jiraatteen nagiyaan wajjaa socho'uu tana hundaa quba qabda akkaan ammaas isaanis ergee jiruun waa hunda quba qabdaan. Arraan tana garuu yaadnee guyyaa keessaa itti maal hojjetu naan galle garuu. Yaani waan biraa yookaan dhugaa moo warra keessan gaa yoo akkitti yaani manguddoo ergee yoo ta'uu fi didii beekaa filmii kana yaadan malee annaan galle garuu. Mee dhageessi moo mataa keetiin deemta mati. Ta mataa keetiinis deemtee tiyyaanis deemtee dhageeffadhu dubbii dhugaatiin sitti himaa. Warri keenya kaacha dhaqees dhaqee jiran garuu miliyoon ammoo sirriitti dubbii adda baasii. Ani warri akka dhachi dhaqee yookaan ammoo nikaa si godhuu nikaa godhamtee jiraattu beektan. Maaltu mukaa godha osoo Nikaa godhamtuu jiraattu illee inni illee beektu abbaan kiyyaa fi abbaan kee akkan waliin saahiban. Waan takka godhan waan takka ibsuu dandeessu miti. Mee taaddaa waan takka ibsuu dandeessu. Nikaas godhamtee jirtaan ayyee. Eenyu na godha? Akka feetti fadhu yeroo hundaa as dhufuu danda'a. Fadhu ammaan tallee silaa mana qabaadde gartee miti dirqiin akkana mataa si qabatee siin achi si geessuu hin danda'amu. Maaliif jennaan nikaa godhamee jiraan. Eenyutu nikaa godhame jira? Kanaas ka'anii beekan. Qaamni kiyyan na beekan. Maal? Akka nikaa godhame qaamni kiyyan na beekan. Akkam si beeka? Qaamni kiyya immoo gizee manguddoo ergee manguddoon gammachuudhaan deebinee jirraa boonaan jaaniiti natti himan. Isaanaa na barreessan. Waliif beellaman naan hin jenne ati kijiba guddaa kan maal dhiisne? Isin jenneen maal taate moo nurra dhiisii gaafa Namni deebi'anii nikaa godhani? Maal isin jeen? Hayi wallaahi ne Eetumaa maal nagite tumaa lafa. Hayyee ne kaakati na jiraatu narra jiraatu baan. Ni kana akkasirra jiru kun ni ilaaltaan ayyee. Mee dubbisii mee maal akkana akkasirra jiru ni hayyee hata akkana. Osoo na quban qabne ni kaana godhani isaa? Osoo na quban qabne. Kana manguddoo ergadhu jettee guyyaa dura sana dubbii. Wallaahi. Duba akkam ta'uu deemta? Afaan maa gaarii taate gaafsan. Akkam ta'uu deemta amma? Amma duba dubbii maal jedhistanii? Amma akkam ta'uu deemta? Boo ganaa na harkaas bahuu hin dhiisu. Hayyee Harka akkas akkana akkana jechuun hin dhiisu. hayyee Ni haa godhumu keetuuf hin beektuti. hayyee Nagiyuma deemu jirtatu. hayyee. Nagiyuma mana araba taanaan ni dikkuma qabaadhu mee bilbiliini. Waan takka fidimee amma si ilaalan hime. Wallaahi jee. Wallaa waan takka fidimee. Maaliin hin fedhe? Yoo ni haa godhamee hin jiraatin haa cufuun na tufe. Hayyoo ni kaa godhamuun osoo na quban qabne ni kaa godhani isaa maaltu Osoo isaaniin qabne ga'e? bu'aa abbaa kee sagalee ni haa godhaara. Ati biyya Wala haa ta'ullee guyyaa turuu waliin dhufan na dubbisan dhugaadha dubbiseen ayyameessan. Afaan haa godhan osoo natti hin minna duubaan haa godhan isaan maaltu isaan hin geeru. Ala waliigaltee keenya dhageenyaan ni haa godhuu hin taane. Wallaahi jee. Ati maal duuba ni haa qiyyaasirra jirettee dhiichisuu barbaaddeeti ol Loluu kaatee. yaanii asii dhufiin kanaa jechuun hin dhiisu jee Hin danda'a. Yoo dandeesse illee kanaas amma yaani yoo sirraa illee gattee miti ni haa si godhee ni haa si godhamee jiraate zinaa jeetiin taamaa taate fayyaan qabdu waan gama Wallaahi. Dhalaala kunoo. Wallaahi. Deemtaa Ati ajaa'iba qabdu wallaahi wabillahi maal jechuudha kun? Deemtaa Aboo dhalaala mee garuu if ilaaltaan. Maaliif laal? Tamam. Akkamiif laalu baan? Hooyi ni haa na godhatte inumaa yoom na godhatte ni haa? Hottayyee. Hoo? Egaa isa deemta. Horree khalaas akka irra booda isin dhufne dhugaa jirtu si himeeti waan ati Guyyaa keessa balleessitee si himee. Guyyaa keessa maal jirtu? Khalaas ichi booda ganaan dhuftuun. Kan kan fedhaa jiraatu baatu. Guyyaa keessa dubbii maal jiru hin Dubbii maal jiru dandeessa? Eegsi garsiisa. Dubbii waan hin Guyyaa jijjiirre. keessa jiran. Dubbiin jijjiirran si garsiisa eega kaan si dhiibuu hin danda'u. Maal agarsiista? Maal kun? Kun moo Amma nuraalee isaa kun maal miti? kun maali miti? Waan si keessa jiru asuu jirta malee kun wallaa miti uummata akka inni Wallaahi billahi khalaas ree. Wallaahi ilaal wallaahi piraanki. Waan si keessa Wallaahi piraanki. Wallaahi piraanki. Ani dhaggeeffadhu. Humnatu hin qabu nan daddarbii. Piraantis jettee jechuus baattee gartee miti. Ani mana kana dhufeetti mana siraaf illee akka inni kaan godhames ittiin amanaa ittiin gammadaa. Garuu ammoo loltus lolu baattus alhamdulillah si fuudhuun kiyya ammoo waan hafan qabne. Dirqii nama fuudhu gartanii hordoftoota kee. Egaa hordoftoota nama dirqii nama fuudhu gartanii isin. Aboo dirqii nama fuutaati. Dirqiin nama fuutaa. Dirqiin nama fuutaa hin bar murteessaan waan haasawaa duraan lafa jiru irraa tamam. Waan naaf walii galtee lafa haayyanne waan jirtuuf waan hunda biyya geessineeti. San manguddoon nu duubatti naaf achitti wal fitti dubbii fitteeni. Ati ganaa waan jijjiiruu dandeessu ni qabdaa ree? Waan ta'an qabdu. Waa jijjiiruu mitiree akkana xarra jechuu kana nama aarsaa Xarra jechuun moo? Ani abbaa keetiif abbaa keettiin gammadaanii bara. Wallahi. Kanaaf itti arrak jaanii. Wuuy! Isaan lameen gammaddaa. Haa. Wallahi. Ati immoo ni kaan naa sii godhamee jettee kana xarras jechuun jirta moo maali naaf hin galle? Duraanuu kana na kadhatta turte. Ta'uu dandeessa. Ani manguddoo dheengadda dheeteetu na gammachiise. Wallahi jee. Egaa. Yookaan baallamachuu hin danda'an. Guyyaadhatti. Garuu ani ni kaana godhachuun ani illee ittuman gammada garuu ammoo ammaan piraankumaan si godhu jira. Maaliif jennaan? Yoon ganaa mana kanan dhufinii jeenii hoohii maal ja'a fuudhii mana na galchi yoon jeenoo maal ja'a jeet man biraan keessa irratti dalagee malee immoo shan waan biraati. Biraan kidhaa miti. Yaada kee garaa keessa jiru. Wallahi yaada kiyyaa miti. Waan hedduu waliin mari'annee waliin itti yaadu jirraa mini beeyta. Tuba akkamii guyyaa Akka haadha manaa keetitti waa hedduu si hojii Maal tura dhaga'amu jira. Akka kana fuutattiin si hojii rakkachuu jira. Musha akka fireendiitii miti. Hayyee kanaan jette kanatti yoon si dhiisee ka'ee deemee isa biraa danda'u akkami. Ah dirree anis waan rabbi na kaa hin dhabu rakkoon hin jirtu hogguu si yaada. Dhageeffadhaa. Hordoftoota keenya. Assalaamu alaikum. Warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. salaam. Walumaan jenna. Haadi Hordoftoota jenna. Jaayinaan salaamatumaan si jala. Akkasitti garuu ayyaan ammoo wanni isin daleedde akkaan ani sii dhiisee dhalaa biraa xabbasuu yoo taate malee Xabbasiree. akkaan si fuudhu miti ayyaan. Mush xabbasiree haadis xabbastullee homaatii miti laakiin. Piraankiin jaamu waan akkanaa kanaa miti waan akkanaa kanaa hin taphatin. Wallahi jechuun haa fakkeenyaaf amma. Namni gisii yaare dhageeffatu namni nama fuudhu deemaati maali manguddoo dur takka hin beektuni gisii intala takka dhaqatan agartee miti yoo warri san intala akka malee jaaniin ka'a. Ilma kiyya kana manatti hin deebisu jaa. Ammaan tana alachi waan jaajee ganda biraa dhaqee fuusisee ilma isaa mana galchaa jechuun intala wajjin. Saniifuu akkaan aanis irraan tana yoon gama kee kanaa waa dhabe kaa. Manaa wayii waa hunda amma dura wayii waa hundinuu halliin godhame. Achumaan ta biraa kaa. Tanaa hojii waa hunda hallii gootee kaa agartee miti. Jala Naa hojii kutee dhaabbattu sani fuudheetta. eegaa akkasii malee ati naa hojii Maali an hallii si hojii godhee si hojii dhaabbachuutti hin jiru. Adeemsi halliin duraan naa hojii godhuu hunda fashaleessitee jirtanii ammaan tana. Wallahi. Haa. Akka bajii ayyee. Egaa hordoftoota keenya wallahi ani piraankumaan irratti dalagee jechuudha. Akkuma inni dowwalee dhufutti hin jiran aan jeeni. Yaadni kun naa dhufe. Garuu inni dhugaa godhatee aareen kan si godhuu danda'a. Si godhamuu dadhabuu dabee maaliif beekta? Fedhu si godhamuu danda'a walii beellamatetti turanii eegas walitti deebianii fedhanne kaa godhanii midiresh jee. Lakkaa namni yoo kaa namarraa qabaate kana uleen nama bulcha. Wayii naaf hin galle baree hordoftoota keenyaa gaarra. Egaa hordoftoota keenya piraankiin keenya kana fakkaata hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Baay'ee baay'ee.